intalli kuni isaan fuutee jara kana bira fiddii jechaadha. Hubadhaa jara kana bira geessitee maal gochuufi akka gudeedan dhiirri dhiiraan akka wal balleessan taasisuufi jechaadha. Hubadhaa shamarran illee akkas taasisaa jiru isaan faana qarshiidhaan bibbitaman. Natiksee eegumsi kee waaqa koo jalaalli kee naaf bayyaate oolmaan kee waaqa koo galaata kee. Ormaaf oduu durii fakkaachuu danda'a. Ormaaf warroota guyyaa kana hin beekneef bakka hiiphoo garagaraa bakka qoosaa tapha garagaraa fakkaachuu danda'a maatii Waaqayyoo. Guyyaa kaleessaa karaa Feesbuukii koos karaa yuutuubii koos barreesseera warroonni dubbistan. Guyyaan irraa qoosaa tapha wayii fakkaachuu danda'a. Oduu durii waan isinitti himu fakkaachuu danda'a. Garuu guyyaan irraa nuuf kabaja guddaadha. Guyyaa Maqabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam hundumti keessan kiristaanonni biyya alaas biyya keessas kan jirtan lafa jirtan maraatti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu? Ani Waaqayyo guddaadhaaf haa galatu nagaa kootii. Kun Sanbee Tiyuubiidha. Sanbeen Tiyuubii sagantaalee hafuuraa garagaraa qopheessee isin biraan ga'a. Egaa sagantaa keenya guyyaa har'aa irratti immoo mata duree isaarraa akkuma argitan seensa viidiyoo keenyaas akkuma argitan isa waliin ilaalla jechaadha. Kana malees illee waa'ee haadha keenya qulqulleettii Kidaana Mihiretii Dubroo Maariyaam kabaja guyyaa har'aa maaliif akka kabajamu wajjin ilaalla jechaadha. Asumaan baga guyyaa yaadannoo waggaadhaan kabajamee oolu guyyaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin nagaaf jaalalaan geessanii baga wajjumaan geenyeessaniin jedha. Egaa guyyaan har'aa guyyaa addaati, guyyaa gammachuuti. Haala namatti toluun ayyaana haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam dabarsineerra. Egaa warabii sagantaalee faarfannaa garagaraa barnoota garagaraa kan mana amantaa Dabra Matseet qulqulleettii Kidaana Mihiretii magaalaa Bishooftuutti argamturraa sagantaa har'aa seeraan waraabnee jirra. Viidiyoosaa Tawaahidoon deebii qabdii Tiyuubii irratti kan jedhu isiniif gadhiifama jechaadha. Haala kabaja guyyaa har'aa achirraa ni argattu jechaadha. Akkamitti akka kabajni oolle. Kanaaf namoonni haaraa dhuftan subscribe, like, share akka gootan. Miseensonni keenya duraan turtan immoo egaa hundumti keessaniyyuu like fi share akka gootan maqaa Waaqayyootiin isin gaafadha jechaadha. Egaan maatii Waaqayyoo yoo nuti yeroo hundaa waan gaarii hojjenne waan gaarii raawwanne namaaf gaarummaa yoo taasisne gaarummaadhaan yoo deemne Waaqayyo biraas nama biraas gaarummaan nu duukaa bu'a. Kanaaf bara jireenya keenya guutuu daba malee gaarummaa keessa jiraachuu qabna jechaadha. Maaliif hin jedhee egaan yeroo hundaa viidiyoo koo laayikii naaf godhaa share naaf godhaan siniin jedha. Egaa namoonni tokko tokko inaaffaa ta'uun beeku viidiyoo namni 2,000 laalee nama 300 qofaadhaan laayikii godhu jechaadha. Egaa isin laayikii gootanii gochuu dhiistaniifis yuutuubiin kun akka waan isa taasisu ta'uurraa hin hafu. Egaa dubbiin baay'isu ani namoonni tokko tokko qarshiidhaaf hojjettu jedha. Namoonni tokko tokko bakka ani guyyaa tokko keessa kooti ani viidiyoo hammeenyaaf viidiyoo tokko hojjedhee hin beeku. Dhugaan isiniin jedha akka irraa barattaniif qoosaa isinitti fakkaata yeroo viidiyoo gadhiisnu yeroo nu arrabsitanis yeroo nu hamattanis waan hin taane yeroo dubbattan namoonni tokko tokko qoosa isinitti fakkaachuu danda'a. Garuu guyyaa tokko isiniif gala. Guyyaa tokko eenyummaa keessanitti gaafa deebitan isiniif galuu danda'a. Haa ta'uuti ani viidiyoo kana irraa qarshii osoo hin barbaade qarshii akkana bakka qarshiidhaaf osoo viidiyoo hojjedha ta'e viidiyoo kana ana fuuraa satee kana dhiiseen jechaadha. Bakka tapha garagaraa qoosaa garagaraa diraamaa gaggabaabaa bakka sirriitti diraamaa gaggabaabaa waan garagaraa hojjedhee isa laaltu waan ta'eef yeroo hunda isin malee namoonni addunyaa hunda akka laalaniif qoosa garagaraa bakka isaan qoosa garagaraa diraamaa garagaraatiin uummata barsiisuu wallaalla jechaadha. Sagalee Waaqayyootu caala jedheen malee. Kanaaf ani gaa qarshii yoon barbaade akkasitti siyoon jijjiire viidiyoo kana yeroo tokkoon kuma meeqa hanga 100 ilaalamuu danda'a jechaadha. Garuu wangeelli Waaqayyoo tuffatame 500 1,000 ilaalama. Haa ta'u rakkoon qabuun yaada isaati. Egaa guyyaa har'aa kana tokkoffaani egaa addunyaan keenya kun waan hin taane keessa galaa jirti.
dhiira ta'ee osoo jiru kunoogaa ulfaa'uu jammareera. Kanaan duras viidiyoo tokko isin hojjedhee ture na yaadadha tureera. Dhiirri ulfaa'ee jedhee hojjedhe maaltu sin dhibee naan jetti tokko koomentii irratti amma har'aatti na ajaa'iba. Kun hojii waaqayyoo dinqiidha. Waaqayyo yoo mucaasaaf kenne maal rakkoo qabare. Namni tokko osoo wanta kan beekne jettanii ilaa achol bakka beeka jettee matsaafa qeesii miicciteedhanii mucayyoon jedhu. Beeknattanii bakka namoonni tokko online dhuma qofaan isa YouTube irraa waan garagaraa irraa dhageessan barattaniin bakka isin malee beekaan hin jiru qeesiidhaan bakka kun maal beekaa daaqoniidhaan faarfattootaan bakka isin waan guutuu taatan asinitti fakkaatu tokko na ajaa'ibaan. Silkiin kun otoo isinirraa deemee ko zeeroodha jechaadha. Waan takka silkii dhuma qofa laaltanii warroonni wanni jettan jechaadha. Kanaaf beeknattanii waanuma hin taane warroonni dubbattan waanuma hin taane warroonni raawwattan jechaadha. Ani ifaan dubbadha yeroo hunda jechaadha. Of eegaa jalqaba maali jedhaa wangeela beekaa. Ani beekin miti. Sinirra beekin miti garuu wangeela hubadhaa dura. Maal jedha wangeelli dhiira faana kan ciise yoo jiraate waan hammaataa waan waaqni hin jaalanne raawwateera waan ta'eef ajjeefamuu jedha wangeelli iyyuu. Ansin ajaa'ibu jechaadha. Seera Musee keessatti baay'ee ulfaataadha. Wangeela keessatti baay'ee cimaadha. Waan baay'ee ulfaataadha jechaadha wanta akkanaa. Kanaaf dhiira faana erga ciise dhiira faana erga jiraate wal fuudhee akka sargiidhaan erga jiraate maal isaa dubartoonni akka uumaman taasifamere. Kanaaf kan dubartootaaf kan dhiiraaf kenname dubartoota malee dhiira miti. Kan dubartootaaf kennames immoo dhiira malee dubartoota miti. Kan dhiiraaf kenname dubartiidha malee dhiira miti jecha. Kanaaf iyyuu adaraa jireenya hammaataadha. Itoophiyaan biyyi keenya babbaddeetti keessattuu magaalaa Finfinnee keessatti wantoonni raawwatamu wantoonni ta'aa jiru bakka humna keenyaan yookaan bakka sammuu keenyaan ol ta'eera jechaadha. Wanti dhageenyu hundisaa jechaadha. Baay'ee ulfaataadha. Bakka shamarranitti fayyadamanii shamarran amma bakka seenaa dhageenya keessatti shamarran tokko baay'ee bareeddee uffattee diddibattee miidhagdee bakka konkolaataa qabattee singaggeessaa namaan jetti bakka dhiira karaa irratti argite singaggeessa koottuu singaggeessa jettee itti dubbatti san booda bakka dhiirri ammaa kunis egaa dubara akkasitti koottu jetteen biraa hin hafu san booda bakka makiinaa keessa seenaa fuuteessa deemti warroota dhiira faana ciisan dhiira faana wal fuudha warroota dhiira faana sagaagalu achi geessiti jechaadha. Seenaa tokko gaa akkasumatti isinitti hima akkuma ammaa kana shamarreen tokko akkasumatti dhiira tokko fuutee deemte. Dhiira tokko fuutee deemte san booda uffattee miidhagdee babbareeddee dhiira tokko fuutee deemte jechaadha. Koottu sin gaggeessatte san booda makiinaa ishee bakka fufurdoodhaan namoonni sun jechaadha. Bakka inni tokkichi isaa nama tokko akkasitti fannisee qabata jechaadha. Gaardii guguddaa qabu. San booda intalli kuni isaan fuutee jara kana bira fiddii jechaadha. Hubadhaa jara kana bira geessitee maal gochuufi akka gudeedan dhiiraan akka wal balleessan taasisuufi jechaadha. Hubadhaa shamarran illee akkas taasisaa jiru. Isaan faana qarshiidhaan bibbitamanii jechaadha. San booda maal ta'a waan kuni egaan guyyaa har'aa guyyaa haadha keenya qulqulleettii Kidaana Miratiiti. Egaa barnoota hammaataa kana isarra nooshu waa'ee guyyaa har'aa haadha keenya haasofne gara barnoota kanaatti deebine seenaa kanas ni xumure egaa waan nurraa eegamu immoo dubbannee barnoota keenya raawwanna jechaadha. Guyyaan har'aa anaaf guyyaa addaatti dhugaa dubbachuuf. Ormaaf oduu durii fakkaachuu danda'a. Ormaaf warroota guyyaa kana hin beekneef bakka hiiphoo garagaraa bakka qoosaa tapha garagaraa fakkaachuu danda'a maatii Waaqayyoo. Guyyaa kaleessaa karaa Feesbuukii koos karaa YouTuubii koos barreesseera warroonni dubbistan. Guyyaan irraa qoosaa tapha wayii fakkaachuu danda'a. Oduu durii waan sinitti himu fakkaachuu danda'a. Garuu guyyaan irraa nuuf kabaja guddaadha. Guyyaa itti waadaa guddaa argannedha. Haadha waadaa argannedha jechaadha. Kidaana Mihirat. Afaan Giiziiti kun waadaa haraaraa jechaadha eegni isaa. Haati keenya waadaa haraaraa nuuf taateetti jechaadha. Egaa ቃል ኪዳን የምህረት ቃል ኪዳን ኪዳነ ምህረት ቃል ኪዳን ጀቻል በቃ
waadaa kakuu jechaadha. Kakuu haraaraa kakuu taasisate waaqayyo haadha isaatiif guyyaatti waadaa galee guyyaa itti kakuu galee jechaadha guyyaan kun. Maal jedhee haadha koo maqaa keetiin kan dheebotaa dheebuu baase, kan beelaa beela baase, kan rakkate kan rakkina baase, maqaa keetiin bishaan du'aa kan nama obaase, kan nama nyaachise, dhukkubsatee nama dhukkubsate kan gaafate, maqaa kee waamee xoofoo garagaraa kan dhiyeesse, maqaa keetiin yoo anaa waammate mootummaa waaqayyotti bakka guddaa qaba. Yaa haadha koo waadaa siif galeera, waadaa bara baraa, waadaa hin dhumne jedheen jecha. Galanni ulfinni maqaa waaqa keenyaaf haa ta'u. Hubadhaa. Egaa guyyaan kun jechaadha. Amma maqaa kanaan amma waadaa haraaraa kidaana mihirat. Mihirat bichaa jechuu ni danda'a, jechuu ni dandeenya turre. Qaal kidaan qaal jechuu ni dandeenya ture. Garuu jechi kun lamaan walitti dhufe. Jecha kana lamaan maqaan akkanaa gonkumaayyuu hin jiru jechaadha. Qaal kidaan jedhamanii shamarroonni dhiironni hedduun waamamaniiru maqaa kanaan. Garuu akka haadha keenya dubroo maaramii kana miti. Mihirat jedhamanii namoonni hedduun waamamaniiru. Garuu jireenya yookaan immoo nageenya nuuf kennuu hin dandeenye. Nuuf kadhachuu hin danda'an namoonni jechaadha. Egaa haati keenya dubroon Maariyaam waadaa haraaraa kakuu haraaraa jedhamte waaqayyo faana kakuu walii galanii waaqayyo isheerraan nu ilmaansaa fayyise jechaadha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u, kabajni guddaan haadha keenya dubroo Maariyaam. Egaa guyyaa irraa kana guyyaatti waadaan galameef kana malee waadaa ishii kanaan immoo namni ishee beeku tokko ni jira jechaadha. Namicha Simi'oon jedhamu tokko jira. Simi'oon kuni egaa yeroo hunda waa'een haadha koo dubroo Maariyaam yeroo dubbadhu keessi koo wanti miirri koo gammachuudhaan guutamaa haalan ittiin ibsuun dhabaan akka mataa kootti jechaadha. Hafuurri ishee oolmaan ishee keessa koo guuteera. Maatiiwwan waaqayyo waa'ee dubroo Maariyaam dubbachuun, waa'ee dubroo Maariyaam faarfachuun, waa'ee dubroo Maariyaam ibsuun yoo nuuf gale malee, yoo hafuurri qulqulluun nu gargaare malee, yoo waaqayyo nuuf eeyyame malee hin ta'u. Hubadhaa namoonni tokko tokko ishiin nama akka keenyaati jedhu waaqayyo isaan faana hin jiru. Hafuurri qulqulluun isaan irraa fagaateera. Hafuurri qulqulluun yoo nu guute haadhummaa ishiin nu guuta. Hirrina mana keenyaa, hirrina gola keenyaa kan nu guuttu dubroon Maariyaam jechaadha. Kabajni ulfinni haadha keenya. Egaa dubroon Maariyaam gaa kabaja keenya ulfina keenya jechaadha. Egaa namicha Simi'oon jedhamu tokko jira. Keessummaa simataa akka Abrahaamitti keessummaa kan jaalatu, keessummaa gara mana isaatti kan fidu, kan isa rakkate kan gargaaru, isa beela kan dheebuu baasu, kan beela baasu, kan dheebote dheebuu kan baasu, kan dhukkubsataa gaafatu, mana isaatti keessummaan kan hin dhabamne namicha Simi'oon jedhamu tokko jira. Araarsummaa dubroo Maariyaam kan beeku. Guyyaa tokko seexanni namicha kana dogongorsuun qabaadhe. Namicha kanammaa balleessuun qabaa jedhe. Egaa waan waaqayyo raawwadhaan jedhee raawwachaa namicha jiru kana namichi kun jechaana nama qajeelaa ture Simi'oon. Guyyaa tokko seexanni keessummaa fakkaatee egaa akkuma mana Abrahaam daandii karaa mana Abrahaam nama geessu bukkee dhaabbatee seexanni maal jechaa ture akkuma beektanii Abrahaam kunoodhe ilaa of dhidhiiksee of bubburuksee ani kunoo beelee mana Abrahaam deeme Abrahaam nama biraa ta'eera jijjiirameera mana isaan deeminaa kunoo na cafacafee na buruksee na ari'ee jedhe seexanni akka Abrahaam keessummaan siman abeet yaa hojii isaa ilaala. Yoo kana namni akka baqatu taasise ammas keessummaa fakkaatee maal godhe mana Simi'oon kanaa deeme. Yeroo kana mana Simi'oon kanaa deeme keessummaa naa dhufe jedhee keessummaa simatee yeroo kana hoolaa fidee qaluufiif ka'e. Ay ani hoolaan nyaadhu jedheen yaa Simi'oon ani hoolaan nyaadhu. Ani hoolaan nyaadhu ani keessummaan ani gara mana keenan dhufe hoolaa nyaachuu miti ani gonkumaa hoolaa nyaadheen beeku jedheen. Akkamitti hoolaan nyaadhu jedha ani kabajee fideefin hoolaa didaa egaa waan barbaadde siifaa dhufu mee maal sii fidu jedheen. Yaa Simi'oon jedhe ani kana nyaadhu foon namaati ilma keenaaf qalii jedheen. Yeroo kana Simi'oon inni san booda waan tokko yaaddate kakuu moofaa keessatti jechaadha. Abrahaam mucaa tokko qaba. Mucaa isaa Yisaaq jedhama. Mucaa qabu sun dulluma keessa mucaa argate waaqayyo ka'ee fuudhee deemi naa qalii jedheen. Mucaa kee aarsaanaaf kaffalee jedheen. Tulluu Mooriyaam jedhamu irratti Abrahaam mucaa isaa qaluuf qajeele jechaadha amantaadhaan guuttate kan naaf kennes isaa han fudhatus isaa.
akkuma Iyyoob jedhe jecha isa yaaddate egaa ammas an keessummaan simadha Abrahaamis keessummaa simata akkuma Abrahaam sun Waaqayyo yoo na qoraa jira ta'e qorumsa kana keessa qulqullummaa guddaatti na dabarsa ta'uu danda'a kanaafuu mucaa koo kana nan qalaa Waaqayyo garaa natti hin jabaatu akka Abrahaam na barsiisuufidha jedhe bakka asoo garaa hin jabaate tole jedhe mucaasaa qalaaf jecha mucaasaa qalee foon mucaasaa keessummaa kanaaf dhiyeessa yeroo kana kunoo sii fideera nyaadhu jedhan lakki yaa Simi'oon akkamitti ati nyaata naaf dhiyeessite kophaana nyaachus ta'uu baatu naaf qammasii naaf nyaadhuti jalqaba naaf nyaadhuti ani nan nyaadhaa jedhan yeroo kana keessummaadha waan godhu dhabe foon mucaasaa nyaate ergasiitii nageenya dhabe ergasiitii gidirfame ergasiitii nama nyaachuu jalqabe jechaadha namichi kun Simi'oon jedhama egaa abboonni mana amantaa yeroo nu barsiisan maqaasaa biraatiin Balaahisab jedhanii waamu jechaadha Balaahisab balaayee jechaan nyaataa sab jechaan immoo nama jechaadha nama nyaataa jechaadha eegnisaa waan biraa miti jecha giizii lamarraa kan dhufe Balaahisab nama kan nyaatu jechaadha eegnisaa yeroo kana ollaa isaa nyaate fira isaa nyaate walumaa galatti nama 77 nyaate 78ffaa mucaasaa nyaateera jechaadha yoo kana guyyaa har'aa kana akkuma kabajnu egaa namoonni hedduun isaan beeku ture jechaadha namicha kana ni beeku namoonni beekan ni baqatu jechaadha nu nyaata jedhanii yeroo kana koddaatti bishaan baatee nama argate nyaata yeroo beela'ee guyyaa tokko beela'ee nama kadhachuuf asiif achi deema jechaadha waan nyaatamu yoo kana gabaree tokkotti dhufe gabareen tokko qanceedhaan isa garafee aree jechaadha waan isa beekuuf osoo karaa deemu beela'eera waan ta'eef namicha tokkotti dhufe namichi kun ciccitaadha mammadaa'ee dhibeedhaan rukkutamaadha ture jechaadha yeroo isa laalu eenyummaa isaa baree akka namichi kun babbadaa ta'e arge jechaadha laala foon namaa nyaata garuu namichi kun akka foon gaarii hin taane bare jechaadha laala yeroo kana bishaan baata namichi ciccitaan kun immoo bishaan dheeboteedha dhugaan siniin jedha durri isinitti hin fakkaatiin kun maaliif seetan haati keenya dubroon Maariyaam haraarsummaa ishii waadaan Waaqayyo galeef hamma akka ta'e Waaqayyo addunyaa kana barsiisuuf seenaan kun akka jiraatu taasise namichi Balaahisab jedhamu Simi'oon kunis akka uumamu taasise malee Waaqayyo nama qajeelaa gara badiitti goree akka nama nyaatu hin taasisu isma alboona gara isa annola እግዚአብሔር Waaqayyoof wanti dadhabamuun jiru dhuma keessa isa kabajuuf hojii isaa isa duraatiin isa yaaddachuuf Waaqayyo gara gaariitti isa qabuuf jechaadha yeroo kana namichi kun bishaan isa kadhate bishaan xinnoo qaba goddaa isaa keessatti maaloo na obaasee kadhatee dadhabe yeroo kana maaloo adaraa maaramii na obaasee yeroo kana Balaahisab kun Simi'oon kun niinnahe as garagarii maal jettee amma mee maqaa kanarra naaf deebi'ee maaloo adaraa maaramii na obaasee maqaa kana ammaan dura beekan ture ergana maqaa kanaan na kadhattee jedhee harka isaa irratti buuseef jecha harki isaa kun cicciteera waan ta'eef amma akkas jedhutti gimmaashni harka isaa keessatti gadi seene jechaadha san booda qoonqoo isaa kana bira gadi hin buune jechaadha bishaan inni qiceef namicha kana yeroo kana waa'ee maqaa kanaa Maariyaam inni jedhu kun sammuu isaa keessa deddeebi'a karaa isaa qajeela yeroo kana dadhabeeras beela'eeras ture muka gaaddisa tokko jala argate achi jala boqate achumaanis waammame yeroo jennu boqate lubbuusaa gara samiitti fudhatamte ergamoonni hamoon irratti wallolanii yeroo kana haati keenya dubroon Maariyaam ilma ishee bira deemte yaa ilma koo jette maqaa keetiin kan bishaan obaase kan dheebuu baase kan nyaachise kan obaase kan rakkataa gargaare walumaa galatti kan namaaf dhaabbate hunduu maqaa keetiin namoonni kana taasisan waadaa kee eegan namaaraa fi ibidda si olin argannaan hin jenne jetteen eeyyee haadha koodhe yeroo kana lubbuu kana naaf maarii jetteen laala nama 78 nyaateera lubbuu kana naa maarii jetteen namoota tokkotti qoosaa fakkaachuu danda'a dudurii fakkaachuu danda'a nan dubbachaa jiru kun hubadhaa bishaan cobaa bishaanitiin lubbuu 78 akka tilmaamamu taasise jechaadha
ergamaan qulqulluu Mikaa'el miizana isaa qabatee lubbuu kanaa fi bishaan kana wal bira qabee madaala jechaadha madaalli isaatiin. Yoo kana haati keenya Dubroo Maariyaam gaaddidduu ishee irra buuste bishaan sun caale jechaadha. Yeroo kana lubbuun namicha kana akka mootummaa Waaqayyoo dhaalu taasiste araarsummaa ishiitiin maddii dhaabbattee bukkee dhaabbattee jechaadha. Egaa guyyaa har'aa kan nuti kabajnu kanaa fi Dubroon Maariyaam guyyaatti waadaa argatte waadaa ishii kanaan immoo namicha Simiyoon balaa isaaf jedhu kanaaf guyyaatti dhaabbattedha. Kun Waaqaaf waan salphaadha maatii Kiristoos. Nutti ulfaata malee. Maali abbaan keenya Takla Hayimaanoot luka tokko waggaa 7 dhaabbatee yeroo oduu durii keessan nu dhiisaa warroonni naman ofii isaanii immoo naafa deemsisnaa jedhu. Nu amanaa nuti kun naafa deemsa irraa ija san qabne ija banaa jirraa jedhu tsoomaaf sagada kadhannaa tokko malee. Nuti immoo abbaan keenya kadhannaa guddaadhaan waggaa 7 luka tokko dhaabbatan yeroo jedhu oduu durii isaanii jedhu. Yeroo abbaan keenya Abuna Gabra Manfas Qidduus Abuyyee waggaa 100 guutuu miila bishaan keessatti kadhatanii haati keenya qulqulleetti Kiristoos Saamraa akkasitti qulqulleetti Naarseemaan haala kanaan wareeggamte yeroo jennu nu dhiisaa jedhu. Ofii isaanii immoo waan raajii dinqii guguddaa taasisnaa jiru. Egaa Waaqayyo haalaalu Waaqayyoof wanti dadhabamu hin jiru nuti guyyaa har'aa kana jechaadha kan nuti wajjin baranne. Guyyaan kun guyyaa addaati, guyyaa gammachuuti. Kanaaf baga geessanii baga wajjin geenye araarsummaan haadha keenya Dubroo Maariyaam nurraan fagaatiin isiniin jedha. Egaa gara seenaa jalqabaatti immoo yeroon isinii deemu egaa dubartiin kun gaadiddibattee mucaa kaneessa geessiti warra dhiira fuudhan dhiira faana sagaagalan kana bira geessiti. Hubadhaa. Achi geessitee sanbooda maal gochuuf akka dhiirri itti taphatu jechaadha. Yeroo kana mucaan kun ispoortii barateera. Teekwaandoo isa jedhamu kaaraateedhaan beekna mitiire isa barateera jedhama. Yoo kana namoota isa qaban sun isa barate suniin ofirraa ittisee isaaniin achitti ofirraa rukkutee intala san qabatee fuula ishii sun baballeessee momoccoree mammadeessee biraa deeme jechaadha. Akka nama biraan dogongorsi fuula ishii waan hin taane fakkeessee bocoqcoqee achitti ishee gatee isaan irraa baqatee deemee jedhan. Seenaa kana yeroo ta'e keessatti sirriitti odeeffamee ture jechaadha. Haala kanaan tajaajiltoota keenya nama meeqa wanta akkanaa mudateera. Konkolaataadhaan tajaajilaan osoo galanii faarfattoonni barsiisuun osoo galaa jiranii isiniin gaggeessa jedhamanii ati natti toltaa akkasii wajjin bullaa maaloodha kan jedhaman dhiiraan jechaadha. Akkasitti qormaanni garaagaraa kan isaan irra ga'e namoota hedduutu jira. Namoota hedduurraa dhagahaa jira waan ta'eef isinis adaraa Waaqayyo warroonni viidiyoo kana ilaaltan of eeggannoo cimaa taasisaa. Barri keenya bara hammaataa bara sadoom ta'eera. Barri sadoom deebi'ee dhufaa jira. Keessattuu biyya keenya Itoophiyaa kana keessatti kaayyoo guddaa qabu jechaadha jarri akkanaa kun. Maaliif Itoophiyaan harka ishii gara Waaqayyootti ol kaasti jedha wangeelli. Itoophiyaan harka ishii Waaqatti ol kaasti jechaan yeroo hunda Waaqayyoon kadhatti, Waaqayyoos ishii dhagahaa, Waaqayyoos ishee gargaara waan ta'eef isaan immoo kaayyoon isaanii addunyaa kana hunda seexanaaf bitanii seexanaa waaqessaa seexanaan buluu barbaadu waan ta'eef biyya kun immoo akka gufuutti hin taane biyya kana balleessuudha jecha. Dargaggoota meeqatu badaa jira. Dargaggoota meeqatu waan otoo hin beekin waan garagaraa shurraabii footoo warroota jara siddistii dhiira kana wal fuudhan footoo isaanii shurraabii irratti kaasanii gara biyyaa erguu osoo eenyummaa isaanii beekin suura isaanii uffatu akka shurraabiitti warroonni baajaajii oofan baajaajii isaaniitti laxxafu konkolaataatti laxxafu waan garagaraatti laxxafu osoo maan hubatiin waan garagaraa taasisaa jirra. Kanaaf iyyuu maatii Kiristoos of eeggachuu qabna. Amma fakkeenyaaf mucaan inni ulfaa'e kun Liiliinaas jedhama maqaan isaa. Ameerikaa keessatti amma fakkeenyaaf yeroo darbe caammaan dhiigaan hojjetame kan 666 caqasa wangeela Maatiyus fa'aa irratti wangeela Luqaas immoo kan Maatiyus irratti barreessaniiru caammaan dhiigaa doolaara 666 kan gurguramaa ture jechaadha. Yeroo ta'e caammaan dhiigaa akka hojjetame argitaniittu isa kan beeksisee sana jechaadha. Isa beeksiseera sirba isaa sun irratti seexana wajjin sagaagalaa mul'iseera. Sirba isaa tokko irrattis immoo
abbaa manaa yookaan haadha manaa isaa faana jechaadha. Dhiiruma dhiira faana akkuma dubarriif dhiirri wajjin ta'aa sagaagalaa afaan keessa wal dhungachaa viidiyoo hojjeteera jechaadha mucaan kun. Jireenya hammaataa keessa amma immoo garaasaa zaraggafee haala baay'ee nama jibbisiisu kunoo gaa mucaa qaba jedhee ampiriiginaant jedhee dubbachaa jechaadha. An ulfaa'eera jechuudha. Akka haala kanaan naanna'aa jira jechaadha mucaan kuni. Sirbituudha. Dhiira faana sagaagaluudha. Kana beeksisaa waa'ee hojii jara kanaa 666 illuminaatii kana keessa jechaadha jireenyi isaa hundu. Kanaaf waaqayyo kana jalaa nu haa baasu. Keessatti warroonni biyya alaa keessa jirtan of eeggadhaa. Adaraan siniin jedha. Egaa sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Haati keenya Dubroo Maariyaam Kidaana Miratiin waadaan kakuu haraaraa haati keenya kanarraa nu haa eegdu. Araarsummaa ishiitiin ilma ishii biraa kadhattee nu haa eegdu. Egaa sagantaan keenya itti fufuu kanaan booda akkam taasisna seetanii egaa jireenya hawaasummaa fi wangeela warra bira qabneeti kan barannu. Egaa waa'ee fuudhaa fi heerumaas ta'uu danda'a, gaa'ilaa, hiriyummaa waan garaagaraa kan wal bira qabnee ni ilaalla waan ta'eef egaa sirriitti qophaa'aa eegaan siniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa, waaqayyo isin faana haa ta'u. Ani obboleessa keessan faarfataa Akiliiluu yookaan Naatiin Duree kabajamaa. Egaa silkiin koo formaata na jalaa ta'ee faayila baay'een na jalaa badee silkiidhaan karaa iimoo, telegiraamii, waasaappiitiin namoonni gaaffii na gaafachaa turtan. Egaa gaaffii keessa yoo isin deebisuu baadde silkiin koo formaata na jalaa ta'eera waan ta'eef na hubadhaa. Na dubbisaan siniin jedha hundumti keessan iyyuu akkan deebisee silkii keessan qabadhuuf yookaan akkan deebisee gaaffii keessan deebisuuf na dubbisaan siniin jedha keessattuu karaa waatsaappii jechaadha. Egaa akkasidha siniin jedha kabajamaa ulfaadhaa waaqayyo si faana ta'u. Egaa share like gochuu hin dagatinaa. Warroonni haaraa subscribe godhaa. Waaqayyoon numa keenya faana ta'u kabajamaa ulfaadhaa. Biyya keenya Itoophiyaa nuuf haa eegu. Ijoollee biyya garaagaraa jirtan ijoollee Itoophiyaa nagaaf jaalalaan sinaa eegu. Kabajamaa ulfaadhaan siniin jedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen ulfaadhaa.